Sheekha magaalaa tana jiru anaatu barbaadee itti fida. Akkuma kasiirii godhu jirutti kasiirii yokus namni jajjabaa jira. Alhamdulillaahi, ulamaa'in tanyaas sheekota. Garaa kiyyaa argee rabbi sumaa naaf kanne. Hedduu si jaalladha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota, kabajamtoota keenya qaqaalii guutuu addunyaa jirtan, akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii jabaatan isin jecha. Alhamdulillah, gaa nuti har'a gammachuun teenya akkuma itti fuftee jirti. Gammachuu Aarifoon fayyuu ni inshaallah eega mul'ate, fayyuun isaa gaa basiixa qallaaliidha jechuudha inshaallah. Salaamata gaafadha biraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya kan biyya alaatii biyya keessa jirtan, nageenyaaf jaalalli keenya isin bakka isin jirtan isin haa ga'u jechaa, gaa. Har'aan tana gaa ayyaan waan ajaa'ibaatiin dhuftee. Wanni ajaa'ibaa gaa ani irraayis quban qabu akka isaan keessa jiraniisi Haariif dhukkubee dhiyoo tana gaa akka waan falfalaa fi siirii intalti takka itti goote jedhanii akkaan dhaga'utti, gaa ammaan tana gaa Haariif isiniis Ati dubbatu. Ifuufuu qaama mushkilaa tabiraa. Haariifnis dubbatu akka malatti jiraa, haasawaas hin danda'u, nama wajjis waliin galuu caal jee nama jalaas hin dubbatu. Bakka biraatti fiddee eega mana dhufiddees qoonqoo sirratti didee, nyaataas didee, hin dubbatu, nama wajjin haasa'u. Heeraanis nis rafuu nis hin ciisuu, akkanumatti taa'eetuma basa basuma haasawaa. Gaa namni si falfalatti godhe, gaa falfalli biyya Yaman kun godhe dhaabbate, gaa kanarraa bu'u kaan dabranii, kanarraa bu'u kaan dabranii, sheekota Suudaaniitii fi maarree Suudaanii jedhanii dhalaa fi dhiirtee ichuma walitti deemanii nama afaan wallaachisanii, namni akka itti tagabbee dalagatu, akka itti waa bultii namaa taqa jeeltu, jaarsa jaartii wal jaalatan, nama dalagaa bareedduu qabu, nama waan bareedduu dalagu, nama beekumtii qabu, nama jajjabaa hunda gaa sheekota magaalaa tana keessa deemanii falfala siirii itti godhanii, uummanni falfalaa fi siirii godhu takka hafuura hin baafannee, guutuu kana bira deeman, guutuu akka bira deeman, kaayoon ta'anii nama jajjabaa nuti biyya tana keessatti akka inni tarkaanfanne, akka harka keenya keessa dhumu, akka inni hin dalaganne godhuudhaa jedhanii itti haasawaa turanii. Isinillee quba qabdanii magaalaa tana keessa namoota hedduu itti waa godhan ni beektanii. San gubbaan deebi amma uummanni dhiiraa warri falfala nama godhu kun deemanii dhalaa keessaan dhalaa qaqqabatanii, dhala keessaan falfalaa fi siirii nama godhanii, dhalaanis gisee namni jaalatee isii didee karuma sheekaa deemti. Sheekootti magaalaa sanatti Suudaaniidha, uummata Suudaanii ni beektan, gabaara siiriidhaan tujjaara beekame. Saniifuu gaa ayyaan eega qabdee fiddee manatti deebiste, manatti dubbachuu dadhabnaan dalagatti deebi'uuf deemti. Aarifoo gama kiyya fiddee, daawwattoota, kabajamtoota kiyya bakka jirtanii du'aayii godhaa fi rabbi haa fayyisu jaadha. Anis wanni irraa eegamu eega isin gama kiyya fiddee nama sheekaa magaalaa tana keessa jiru, biyya tana jiru, sheekota jajjabaa jira. Akkuma warri falfala godhu jirutti namni du'aa nama godhus biyya tana keessa ni jira. Nama san ga'anis itti fidee mana kana wallaanuun dirqama narra jiru. Saniifuu hanga kara fayyaa isaatti deemnee eenyu du'aa godhuu danda'a, eenyu waan kana balleessuu danda'a, falfalaa fi siirii tana eenyutu balleessuu danda'a, itti yaadnee egaa nama jabaa yoo rabbi jedhe inshaallahu daawwattoota keenya isiniif isinillee nu faana tura. Nama san fidee hangaan du'aatti godhutti walumaan hordofnaa, bakka jirtanii hangasuu du'aayii godhaa fi isinilleen rabbi haa fayyisu jaadha. Kun Aarif, Aarif kanumaa isin agartan kana gaa nama jalaan dubbatu. Kaameeraa keessatti gaamma kaameeraa duratti waan kanallee wanni finneef akkuma isin du'aayii gootanii finne malee yookiin isa kana gammachuudhaafi miti. Wanni nuti dalagaa amma kalee fi dheengaddallee ayyaanillee hedduu mana keessatti itti rakkattee, hedduu barbaada isaarra rakkattee, isa kana viidiyoon isin amma dhiyeessuu kana alattillee galgaluma kanallee har'a guyyaa irraallee walumaan oollee waan viidiyoo isin marin durattillee gaabuma jabaatee viidiyoon nu fide malee, viidiyoo alattis gizee nuti dubbisnu nu wajjis waliin galuu, namaafis hin dubbatu, nama jalaas hin dubbatu. Inni siriin itti godhamte taa callisiiftu, ta nama nama wallaalchiftu, ta jaarsa jaartii wal wallaalchiftu, ta rahiimaa fi fira wal Osoon si wallaalchiftu. biran fidiin, osoon si yaamin dura mana gizeenii fi ichirraa finnu baafnee finne jechuudha. Mana galchee maaliif na fiddaa, an mana kana taa'uun fadhu nan jedha. Huccuun sirraa jijjiirannaan laa tanumaan naa taana dhiisii narra naaf turtee jirti, anaa fi huccuu tana addan baasiin nu dhiisi nan jedha. Nyaatatti kana nyaachuu didee na wajjin haasa'u, eenyu ati faanan jedha. Akkuma sanii. Mee anaan xiyyeesseerti faanan jedha. Ajaa'iba. Wallaahi hedduu nama ajaa'iba hordoftoota. Anaattu intala gabbattu sanii. Du'aayii godhaa fi hanaan amma qabdee qabamtee jirti, harka kiyya keessa jirti jechuudha. Hanga viidiyoo isaan kana dura maranis quban qabu iftuu dhukkubaa gaaris iftuu akka keessatti nu beektanii wanni biizii nu godhe naaf isaan illee kolitti hin dhayine nu godhaa jiru. Sababuma iftuu kanaa fi mitiyyoo harki cabe ta'e iftuun achi mana taaribaatti waliin dhufan sanis nutis uummata saaribaa isa mana kana qabnee gaafannifnee, uummata kalee dangaddalee viidiyoo isin marree guyyaa 10 meeqa viidiyoo marree sababuma sanaatu nutis biizii nu godhee ga'ama boodamee inshaallahu. Fayyaa isaa kanarratti achi deebinee tateenyaa haaftuu gizee namni fi miidhamee tateenyaa dhiifannee nuti iftuu mana nu galte kaasii wallaanaa jirra. Namni eega mana deebi rakkoon qabu uummanna kan hidha jiranii. Saniifuu isa gana yaada qabnus waan dandeenyus karaa sheekaatiin gama du'aayiitiin karaa hundaanuu isarratti achi deebinaa. Namni gaafa falfalatti godhanii akkanatti naaf abbaan fedhee numa fayyaa numa wayyaawaa. Inshaallah. Akkuma siirii rabbiin siirii buusetti dawaas jala buusee rabbiin siiriin isaa miti nama meeqatti ergamaa kan nama Muhammad irratti illee nageenya raamanii haa jiraatu siiriin numa dalagamte. Numa fayyaa garuu Abrahaam. Ni fayya akkanatti hin fayyine isaa miti ka huccuu facaasee ce'uu numa fayya. Nama meeqaa huccuu facaasee magaalaa tana keessatti maraa taatee darsee cabsee fixee akka juwaadii afaan numa fayyine juwaadii siirii magaalaa tana godhu wayii hawaan haari'a. Duraa wayii godhaa jirtu Oromoon. Annarra hin geenye waan ta'eef hedduun na rakkisu jira. Bahari nama meeqa siirii dalaganii magaalaa tana keessatti ammas kaayoon uummata kanaa nuti nama jajjabaa dhageettii qabu malee ittiin dalaginuu duraan himan. Maaliif akka dhufanii nu sayyaranii akka dhufanii warra falfala godhu kanaa wajjin mana keenya namni jajjabaan kun dhufee deemuu kara keenya akka deebi'anii sanaaf nuti siirii nama jajjaba dalaginaa jedhan. Uummanni isaan qabaman uummata qushaashaaf faayidaa keessa hin jirre uummata hinaaftu uummata hin dalagan uummata taa'ee harkan jibbeetumaa wal warra zigrii dalagu kana isaan nama coo miila jala deeffatanii akka namni isaan cuftii isaan gabbaruu barbaadan. Tani hordoftoota du'aayii godhaa fi viidiyoo tanallee maa martan jechuun keessan namoonni tokko tokko ni jaa yaada namaatis ni beekna waa hedduu nurra ga'ee waa hedduudha nurra ga'aa ture magaalaa tana keessatti nuti ni beekna. Viidiyoo maruu maaliif barbaachisee warri ijoollee ni jira viidiyoo wanni nu marsiise du'aayii godhaadhaaf ayyaan akka isin jettu gaareef guddina fidullee galgala kana viidiyoo kalee isaa maree gadhiisa sanatti nagari naan jette laayina Ati seenne. ni una agarre barree Laayina kuziinii seenne. fi isii qabnee jechuudha. Isiin bakka jirtu himtee finnu mataarraa ciree huccuurraa gayyaree huccuun kun hundi banaadha. Bakka Akkas kun hundi jettee uraa kun hundi uraa qamisni hundi uraa nuraa buukii jiruun qabu dura fiidee agarte mataa hundarraa cireetiin bakka mana rifeensaa geessee mataarraa ciree huccuurraa jijjiiree mana galchee dirqitti jechuudha nyaatallee nyaachuu didee garuu giseen an deeme osii nyaata sossobiitii nyaatallee nyaachisii inshaallahi garuu ani amma waan fardii irra jiruu fi hanaan san hangaan bakka itti godhu karaa isaas deebi'u jechuudha. Isiin sana isii jirti. Isiin amma harka kiyya keessa jirti. Si harka jirti malee mana keetti hidhaa jirti. Mana kiyya osoo hin taane bakka biraa jirtiidha. Ijoolleen isii bira. Isiin maaliif itti godhe itti gisee fi gaafattu. Isiin tun durumaa ugaa bara deengaddaatis isa qabiin jaaladhaa maarreedhaa ittis viidiyoo takka tasiisin dalagde harkeen ture. Hin jaaladhaa jettee ammallee isiin Ajaa'iba Muusaa. siiriin naman jaalachiisanii ati garuu inshaallah wanni nuti wanni isii irraa feenu takka hin jirtu haarifoon fayyinaan gizee inni fayyee Isin tun siirii itti gootu bare isaatu isin feene turan. isaatu isiin feene ani maali waan inni irraa beekuun qabaan Yoo isa gaafanna gaanna kana akkami gaafanna ree suma waan gaafanna. irraa beekuun qabaani waan takka irraa quban qabu haarifuma hidhee na tumeen quba qaba. Bara deengaddaatis Himeen quba bara qaba. deengaddaatis sii fi isiin intalti tun haarifoo akka isin jaalattu akka haarifoo barbaaddu. Garaana godhee itti haasoo turte. Viidiyoon sanis namayyuu daawwattoonni keenya ni beekan. Namni magaalaa sana jiran ni beekan. Haarif Maaltu isaanitu jira? anaan ni beektaa? Anaan hin beektu? Eenyu anaan? Wayaa anaan gisee dubbatan. Ani Ajaa'iba. haarif Haa dubbadhu haa. Ajaa'iba. Daawwattoota keenya egaa siirii yookiin maraataa nama gootii yookiin jasba nama gootii yookiin nama nama adda hin beekne nama uummata akka keessa hin jirre isaa baala nama baaftii nama meeqa egaa akkana ta'aa jira. Kaan maraachitee darsee caccabsiiftee kaan magaalaa kana keessaa baaftee kaan akka inni mana isaatti ol hin Waan deebine si gootii. ajaa'ibu ani gizeen isa qabe isa fichisi isii qab isiin bakka inni jiru bitee isa finna jechuudha. Wallahi mimmaaniin qabachuu dadhabe. Isii eessa qabdan isin? Kaameraa duratti isii yaani isii torbaan lama ol barbaadu jira torbaan namaa sitti godhee fi suujiitii yadii ishee jechuudha. Harkachuu hin dandeenye. Garuu kalee akka tasaa ta'ee qabanii fidan ijoolleen arganii jechuudha. Qabanii fidanii eega tumanii quubsanii hayi godhan bakka inni jiru himtee dhaynee finne si galee. Gizee dhaynee finnu ani boo'ee quufee if qabuu hin dadhabe gizeen isaa gaarifachiise. Akkana maramee ta'a mana keessa. Bara namaa gaafunumaan inni hidheessitu musanuu bar inni Akkana maramee ta'a bakka na rifachiise. Inni beekeessitu mutu hin jiru bara illaa kana malee namni jaartii fi akkasitti hidhee baatii guutuu baatii meeqa guutuu akkasitti cafa koo ati immoo akka ta'e si cafa gafaa laaltee. An barsan namni na himanii jirani osoo na arifoo sababni inni itti deemee arifoo barbaadu ture. Hanaani akkana godhu akkana gootee jirti isaa wajjin isii wajjin isaa deemuu agarree hin dubbatu janii na hima. Ijoolleen saayiba isaatiillee na arifoon bakka dalagaa dhufee deemaa hin dalaguu. Afaaniin hin haasa'uu nu wajjini dalagaan fadhu jee deemaa illee hin dhiqatu cuullee jijjiiratu barnaan jaan. Kayetiin mana dhufee gizee mana dhufullee gizee takka takka dhufee deeme san halkan guutuu fi naasaa bula. Ni najjeesaa iyyaan ni najjeesaa ani najjeesaa ni najjeesaa jee fi naasaa. Niin godha waan ati gootu hundi anaanti jechaa bula naan jedha. Sababa sana irratti hin barbaadu eegalee. Hanaan waa dubbata. Aywa. Ay reefu gisee qabneef nu hanaan tiyya jee viidiyoo nagarre malee ati hanaan tiyya jee irra lafa deeban. Dhugaa. Wallahi. Manumattuu moo isii irratti? Egaa gisee qabneef inni bikka isiin isa bikka jiruuf inni isii garsiisne eenyutu hin jenne Asii yeroo hanaan dubban. tiyya moo jee irra Asii yeroo lafa deeban. dubban. Na fiiga baran. Asii yeroo dubbanne. Egaa na jalaan dubbatu hanaan tiyya jeetti fiiga. Isii harkaan dubbata. Na dhiiftee hin deemin jettee ni bara. Ajaa'ibuma dubbii kanatti daawwattoota keenya egaa waa hedduu jira waa hedduun dubbatanii waliin itti chaanaa waan dhufaa taa'us waan nuti haasofnu tanaas hunda bal'inaan harku teessanii isin ammoo wanni isin Nuti garuu waan hin taane hundi marree ani akka kiyyatti jechuudha yoo akka kiyya taate waan hin taane hundi viidiyoo maree garaa isin balleessuu hin barbaadu. Kana garuu wanni nama fideef akka haarifoo du'aayii gootanii fi warri hangaarraatti muufattanii akkamitti ayyaan akkas gooteettanii arrabsuu turtanillee neertanii itti muufattanillee karaa deebitanii fi Intala tana yoo du'aayii mootummaa kanneen gootanii fi yoo mootummaa kanneen yoo isaan kaawaan irratti kana gootee fi akkatti kana gootee himsiisnee dhugaa hin himne isin eegsiisnee amma maal jettee amma isin qabdan. Haarifoo feetanii isiin ammallee haa tumamtee quuftee qishinaa kofalti ganaa irraan dhiyaattu eegas booda jechuudha. Du'aayii godhaa fi isin haarifoodha. Inshaallah inni fayya rabbii hojii Sheekatti jechuudha. anaatti fidaa anaa wallaanaa hordoftoota keenya kabajamtoota keenya guyyaa dhiyootti haarifoo akka fayyuu kara fayyaa isaatti inshaallah achi deemna. Sheeka magaalaa tana jiru anaatu barbaadee itti fida. Akkuma kasiirii godhu jirtu kasiirii kuus namni jajjabaa jira. Alhamdulillahi ulamaa'iin teenyaas sheekootiin jajjabduu jira. Warri ammoo siirii nama godhu kun uummata dargaa bikka olee bulu uummata ajaa'ibaadhaatu falfala magaalaa tana keessa dhalaa ijooltee nama dalagaa saniifuu du'aayii godhaa fi hanga guyyaa muraasa keessatti yeroo dheertuu sun ta'in kara fayyaa isaa irratti har'umarraa kaanee kara fayyaa haariif deebina nu faana turaa nu hordofan isin jaa du'aayii godhaa fi du'aayii akka gootanii viidiyoo sana marree isinii dhiyeessine gaa namni bilaashii jaartii jabaqaan oolu bilaashitti amala jaartitti jijjiiru hooma jiru jira waan kana walumaan tichaanaa nu faana turaa isin jaa. Egaa takkasiitii hordoftoota hawaalimtoota keenya inshaallah ani waa hunda viidiyoo isinii maru jechuudha waan takka takka waan isinitti gammadan takka bakka takkatti illee akka du'aayii naa gootan viidiyoo maree isinii dhufa. Inshaallah bismillaahi du'aayii teessanii na cinaa dhaabbadhaan isiniin jaa inshaallah haarifoon kan fayyee walitti deebinu taha. Hanga viidiyoo biraa qabannee isinii deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.